Maal dubartiin maan keessum Iidul Mubaarak nuun jettee dur nu dhuftullee sababa kee dhufuu diddee. Ma- Yoo dhuftullee saalaa teessifnee deebi'aa annaa boo kan fedhuu deema. Ana hin dhufin jedhanii dubartii. Laa. Ana laa dubartii ana dhorka jedhee dubartii. Abboo. Ulfatu noomi nu jalaa qabdee teettamee eessa ta'e osoo keessummaan bultiin dhuftee eessa bultime? Si wajjin bulchina moo? Abboo haganuma hunda haganuma hunda. Laa laa eessa bulchina eessa bulchina? Ma hin jiraa manni qulqullaan abboo. Mana qullaa maal gorfaa maktaa bulchina? Istiidiyoo bulchaa maktaa bulchaa mee nama? Maal rakkoo baree bulchite moo? Maal gurfatannoo hin qabdu keessummaa na dhuftu maal maal naan jedhan? Mustafa afaan obaa fadhuuti. Kalaas Baaqoo deemi yaa deemi nama jaartii ofiitu iyyuu ta'uu hin dandeenye nama ta'a silaallee. Nama sirna hin qabne waliin nuun deemi. Ayyee galata. Maal maal dhabe? Kabajaan nama akkanuma taate. Kabajaa qabnu deemi. Kabajamaan nama. Nama jaartiin ofii hin kabajne gaafa jaartiin teessi kabaje laal namni kabajamaan jaartii ofii irraa eegala. Namni manaa kabajaa qabu kabajaa namni manaa kabajaa maal akka maal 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 jechuun abboo silaa kabajaa. An kabajaan qabu an saree jechuudha. Ati moo? Akkasii mire. Saree taanaan dubartiin tuun si ariitii taan situ ari'aa walumaa galu mee isin takkatti ilees mana qaba manni kiyya kabajaa hin qabne uf laalate. Ayyee galatoon. Nuraa qoy qaba itti siima. Namni gowwaan gowwaan jechuudha. Namni ammoo gowwaan dhiisi saayibban kee babbadduun nama ati muhtaram astar dubartii kanarraa ta'e tun ariitaa siin jedhu sana laal namni akka kiyyaa kan dhugaa sitti haasa'uun siif hin ta'u duraa ni beeka garuu ammoo nas siima guyyaa tokko ni argita. Akkasii mire. Namni amma dhugaa sitti siif jecha dhugaa sitti maara kabajaan qabdullee sirri dubartiin nama caama mata baafattu. Nama yoo alaa gabba'u kunoo abbaa feete walqixaa yoo mana galu saree kun deema abboo deemi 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 Ayyee ulfaadha ulfaadha. deemi maal ulfaadha Kabajuu feeti galatoon. deemi ulfinna dhabi maal si dabee qabu ulfaadha. Sheikh, wala. Mfano hapo. Wow. Sheikh. Abdi, Haji. Haji. Hajjoj. Hajj. Haji. Maal abbaa ol ka'e? Ol ka'e. Waan nyaata nuti turte. Maal nyaattaa maal ol ka'e ol ka'e maal nyaattaa? Oofi waan nyaata nuti ta'e boon beela Ol ka'e maal nyaata maal siif binne ol ka'e. Ol ka'e ol ka'e. Maal? Ol ka'e yaa kii maal namni kanaaf. Ol ka'e abboo. Kala maal waan ta'e riba. Mee ol ka'e siin jedhe. Abboo ol ka'e. La mee rabbi jedhee kan suuquma tana wanna wanaa biti kottu beela iddoo buskuutii walii. Amma ol ka'e siin jenne. Maal? Maal abboo ati akka fayyaan qabne dura yoo ni beekna abbaa. Yeroo takka takka subhaanallah fayyaan qabdu ati yoo namanillee jedhan deebi'ee ana si arrabsaa osoo ofiif arrabsaa jechuudha. Kamaal ta'e Abboo. abboo rabbi jedhee. Abboo deebi. La namni mana kee taa'u kabajaan qabu abboo. Keessumaa guyyaa sadii ol tartellee beektaa ulee na jedhanii silaa osoo tolte. Nuu wantalaatti ummatti bastee na inni jaartii lama bira afaan wallaaleeti taan ari'ee taan maal tuun ariite. Namni dhagaye halli harkaasii qaba obboleessa. Mana gaase ari'uu illee deemu. Atammoo walumaa gala manoo kiyya Dhagaye, baay'ee. La la Mustafa maal taate abboo rabbi jedhee. Abbo rasii mana maalati yoo maal manaallee baatu bara abboo waa bu'aa naa qabda abboo. Mee amma La dhageeffadhu namni mootii qollee ta'e dhageeffadhu nama mana kan kee jiru kabajuun dirqama yaa obboleessa. Maal nama kabajamooti? Anamma ani. Namni mana ofiitu kabajii dadhabee jira laala. Namni mana ofiitu kabaju namni namni jaartiin isaan kabajin an kabajaa jedhamee rabbi jedhe. Namni jaartiin isaan kabajin an kabajaa Har'a maal taate fayyaa qabdu? Maal fayyaa qabdu ati itti guyyaa bira ilaa Alaa osoo ergani? Keessumaa guyyaa takka ta'eetti lama ta'eetti sadi ta'eetti. Iida billaa alayki iida wantalaatti bira baaf taate osoo jaartii lama qabdu. La amma cigichi mata dhee bara sirafaa qaba Mustafa malee an biraatiin miti. Maal kana sirafta sa'aatii meeqa dhufta? Guyyaa rabbii hin beeloftu ammoo subhaanallah asuma gangalataa qotu maal kun namni akkana? Maal abboo? Wallaan qabu ka qabbee jechuun kam. Wallaan hin qabdu? Maal duba akka biree dhiisu sii ta'a kan ittuma ciiftaa? Deemu waan ofiiti qabu. Sii bituu rakkoo illee qabu qoo ittuma fuftaadha ati halli hin barbaaddu abboo waan Aga aga halli barbaadadhee abboo. Yoom yoom barbaadda? Halli barbaadu jira yoo qabu. Anamma ilaal xiyyaafuu fakkeenyaaf iida kana jechuun iida kana akka itti baasaa wanta laaxxummaa kiyya kun aarsu jira durumaayyuu kophaatti. Laaxxeen kun namni laaxxee bira jaartii lama qabu laaxxee biratti iida baasaa jira. Nuu akkamitti akkatti illee taatu mana galchine hallii nurraa itti goggooti. Yaa kee anillee barii rakkadhe mush jaaladheetii miti bara wanni rakkadhe. Maal rakkate boo? Wanni rakkadhe namitti tun akka sammuu qabna beekta. Kana hojii isiillee. Maal tasammuu qabdullee sammuu keessaa fuutanii. Laa dhageeffadhu sanillee amma wanni barsi bira galee jaaladhe sun taane. Caaltuu naan qulfii ulaa nara jijjiirattee tan qulfii hin qabu. Na jalaa banuu jedhan amma huccuu kana jaaladhe huccuu kana ani torbee tokko taara. Juba akkam gootaree amma maal gootaree yaajjiin? Amma wanni an godhamu. Yaa kee wanni an godhu yoo jiraate takkaasuma obsaa gadhaanii halli wayii ilaalladhu. Halli akkam? Halli akkam kaabboo? Ta'u caaltuu waliin maraarsita. Anima. Bar lakko gisee meeqa lakkoftee yaadattaas laa yeroo caaltuu waliin saraarsa nama meeqa wal loltee gisee meeqa waliin saraarsa yaadattaati. Yeroo 20 waliin ta'u akka yaadadhu 30 waliin ta'u. Namuu caaltumaa waliin saraarsa obboleessa biyyi namuu namuu guyyaa lamaffaa yoo kaasetu. Amma diddiga amma si diddeera. Maas laa isin fayyaan qabdu silaa kaasee araaramtuuf guyyuu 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 wama gootaa guyyuu wama jiilchitaa guyyuu fuutaa deemtee deemtee daa'ima fuute ammas daa'ima isii warra daa'ima isii deebisiifi amma sa'aatii kana walitti araarsee. An daa'ima isii osoo harka jiraattee qaatan deebinee osoo harka jiraattee qaatan deebinee daa'ima bar namitti harka namitti hin barsiisne. Uzuriin kee illee nama anam bar wanni si jibbu maal beekta uzurii keetu dhumanne. Tamam mee anummaa akkam taasise. Ishee duraa sanillee daa'imni kee bakka jiru ulaa jedhamu gisee isaan taanii walii galtanii maali mudii irra qabatanii walii. Ka yeroo sanii ana balleesse. Ka yeroo sanii ana balleesse. Dhageeffadhu. Balleessaa majjaana balleessiteemi. Ni ammalatta. Ka yeroo sanii jedhee bara ka yeroo ammaa hin jenne. Ka yeroo sanii anatu badii qaba isa dhugaadha. Yeroo sanii anatu jalaa onnaa godhe. Booda. Dogongorri bilaasha osoo waa kafalin osoo gatii wayiin kafalin taa'anii jirtu. Balleessitee mire itti qabamtaa mire itti qixaaxamta. Si galee kanaaf ammoo balleessaa ta'e afaanumaan balleesse dhugaa qabdan hin jedhamu. Namni waa balleesse seeratti sirnatti waa lafa kaaya. Korma fa'aa nama geessiti badiin takka. Badii dhugaa qabda badii qabda namni namaan jedhu afaanumaan hin qabda fudhu namaan hin jedhu akka kee kana. Hin qabda. Hoo nuuge jiisaa naa galchaadha namni. Afaanin marga naa qabaa. Waa hoodhu. Waa hoodhu jedhachuun inni sana qabda. Daa'ima kennu. Tamam daa'ima mugdi daa'ima mugdi. Amma daa'imni osoo bira jiraatiin kennaa hin namitti harka jirti namitti. Namitti harkaa fuudhi namitti. Baafattee itti kan bakka isin jirtu beeku. Bakka isin jirtu beektu. Bakka isin jirtu na beekaa dhaqii fuudhii deebi'i. Bakka isin jirtu na beekaa dhaqii fuudhii deebi'i ajji. Tamam yoo bakka isin jirtu. Namittii sodaadhe lal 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 namittii sodaadhe nama biratti nan dhiiftu maa an daa'imti tiyya miidhamuu irra jedhee deebi'een sin baasu. Bakka isin jirtu si fita garuu ammoo nami. Bakka isin jirtu beera nageessisa. Dhageegaa bakka isin jirtu si fita nas hima. Bakka isin jirtu na si fita. Achi dhaqxee maali maali yaa kii maqaan balleessite laa ilaaha illallah. Aboo maali boo? Duuba akkam taane anni jaaladheeti hin rakkadhe akka rakkoo nama beektan isaati. Namitti bakka isin jirtu yoo akka aduu taate amma wajjin anaaf bakka isin jirtu dhaqee irraa fuudhaan ani. Maaliif irraa fuudha aboo maal jaarsa jaartiitii yaa wanni irraa fuudhu? Namitti yoo yoo achi dhaqee namitti maal isin beektan namitti falfaltuudha. Tuba maal jedhee irraa fuudha tuba maal micayyootu daa'ima xiyyeetu daa'ima xiyya moo isin jaartiitii yoo maaliif irraa fuudha? La daa'ima namaa as kan jettiitu irraa fuudha malee ani namitti akkasiin sammuu qabna illee osoo achi dhaqna nama ani zayitii danfisee nan ittiin beekan namitti bakka isin jirtu. Yaa kii zayitii danfiftee kan isin sinatti jaluma dhaabattaani. Jalaan fiidu jala waan ofirraa dhooftu jechuuf hin dandeettu ni beekna. Jalaa fiiguu hin dandeettu. Duuba amma bakka isin jirtu ka beektu maalatti nu dhiqaata. Amma sitti buddeema gara tatarte dhiisi amma maa kunuma dhaqii fuudhi ganda si fida. Daa'ima fuutee kennitaafi ka'i. Ka'i fuula diddiqadhu ka'i. Amma akkasi laa waa sitti himu. Bakka isin jirtu erga beekte caaltuu dawwali. Dhageeffadhu waa sin jedha. Caaltuu dawwaliiti. Bakka isin jirtuun beeka jedhi. Poolisa qabadhu kootu jedhi. Poolisni koo mana namaa keessummaa dhaqee yoo achii baate osoo mana nana. Ati amma caaltuu mee amma maal jechuudha boo haalli sii barbaadaa lafa furmaata sii barbaadu jedhee baay'ee maaltu na galchasa. Maaltu na galcha caaltuu bira teette isii san maali maqaan isii jaartii teessan bira teette jaartii teessan bira teette abbaan yatiima kana ka waa godhuuf hin dandeenye maaltu na galcha. Waa godhu anamma yoo amma rakkoon jiru maali beektaa namitti waan gooteetti yeroo isii bira hin jiraanne akka fedhe taata isii biraan baanaan akkuma kana taa'uuf hin beeku. Duuba maal sii goona? Kanaafuu wanni isin gootan caaltutti miti waliin qabadhu dhaqiiti. Caaltuu maali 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 maal ture dhibee maali maal ture? Caaltuun daa'ima isiitti kan fudhattee rakkoon qabu. Maali? Ati biruma geessiteetuma manni kun as keessa jirti oseen akka goote godhii fudhadhu jettee biraa deemtu. Achi booda. Achi booda isiin daa'ima ofii fudhatte kan karaa mana kee gara namittiin bakka fedhe deemti. Yaani wanna galchu. Namittiin taatu bakka ta'e deemte. Isiin maanuu gajaarti. Akkanuma hoo jettee caaltuu kennitii yoo ilaaltu daa'ima. Seera jiraami isii qabannaan isii erga qabattee kaatee booda poolisii askara dabattee. Poolisni sun qoyi poolisni sun rakkinni maalirraa ka'ee jedhee si'ii kana gurra qabee kan sin baasu asi. Ani an rakkoo ani bakka an jiru maaliif itti himtani? Ahaa bakka an jiru ittiin himtanii ammoo poolisii ni fida caaltuun fiddeedha itti isiin isin nami. Eenyu? Namitti isaan. Yoo fete caaltuu haasiftu yoo fete akkana gadariif taatu yaani mootu san keessa wanni nagaa hin jiru. Osoo caaltuun zayitii raayit yoo eenyutti gaafata baay'ee. Osoo caaltuu waa goote eenyutti gaafata? Mustafaa. Laa leesh Mustafaa itti gaafatama. Eenyu? Ati keerii yaaddee fi geessite malee itti gaafatamu geessite abbo. Eenyu? Keerii yaaddee Siyoo keerii yaadne? Siyoo. Ana naniiftu kana namitti hin baran kanaaf si jedha. Isiin ni dhiifti. Isii waa uumaan gootu isii waa takka gootu. Argine kai amma kai kai kai. Kala takka sanaa yaa kuma nama yaadee bayyee tapha. Si tokko arge si duraayyuu akka ta'e mutii xixiqqoo sababa malee ati wanni ati beektu duraayyuu achi galuu miti kai yayyee manaa ta'e. Atamma walumaa gala wanni yaani. Deema koo. Laa wanni dhuftee hirriba rakaafteef manuma kee yaabee sin barbaadu. Sanuma laa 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 manuma kee yaabee sin barbaadu jettee afaan baafattee dubbattu. Laa laa nama jaartii lama qabu. Aniin kuni wandaraa ta'e dhaabbileessa kiyya humna taatu kunoo Bruce Lee fakkaata os ilaalan jaartii birra dubartiin maan keessum Iidul Mubaarak nuun jettee dur nu dhuftullee sababa kee dhufuu diddee yoo dhuftullee saalaa teessifnee deebi'aan aboo kan fedhuu deema. Ana hin dhufin ayyaanni dubartii. Laa. Ana laa dubartii ana ana dhorkee deema dubartii. Ulfatu noomii nu jalaa qabdee teettamee eessa ta'e osoo keessummaan bultiin dhuftee eessa bultime? Si wajjin bulchina moo? Abboo haganuma hunda haganuma hunda. Laa laa eessa bulchina eessa bulchina? Ma ma hin jiraa manni qulqullaan abboo. Mana qullaan maali gorfaa maktaa bulchina? Istiidiyoo bulchaa maktaa bulchaa mee nama? Maal rakkoo waree bulchite moo? Maal gurfatannoo hin qabdu keessummaa na dhuftu maal maal naan jedhan? Mustafa afaan obaa fadhuuti. Kalaas maal? Baaboo deemi yaa deemi nama jaartii ofiitu iyyuu ta'uu hin dandeenye nama ta'a silaallee. Nama nama sirna hin qabne waliin nuun haasa'u deemi. Ayyee galata. Maal maal dhabee? Kabajaan nama akkanuma taate. Kabajaa qabnu deemi. Kabajamaan nama. Nama jaartiin ofii hin kabajne gaafa jaartiin teessi kabaje laal namni kabajamaan jaartii ofii irraa eegala. Namni manaa kabajaa qabu kabajaa namni manaa kabajaa maal akka maal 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 jechuudha abboo silaa kabajaa. An kabajaan qabu an saree jechuudha. Ati moo? Akkasii miree. Saree taanaan dubartiin tuun si ariitii taan situ ari'aa walumaa galu mee isa takkatti illee mana qaba manni kiyya kabajaa hin qabne uf laalate. Ayi galatoon. Nuraa qoy qaba itti siima. Namni gowwaan gowwaan jechuudha. Namni ammoo gowwaan dhiisi saayibban kee babbadduun nama ati muhtaram astar dubartii kanarraa ta'e tun ariitaa siin jedhu sana laal namni akka kiyyaa kan dhugaa sitti haasa'uun siif hin ta'u duraa ni beeka garuu ammoo na siima guyyaa tokko ni argita. Akkasii miree. Namni amma dhugaa sitti siif jecha dhugaa sitti maara kabajaan qabdullee sirri dubartiin nama caama mata baafattu. Nama yoo alaa gabba'u kunoo abbaa feete walqixaa yoo mana galu saree kuni. Deema abboo deemi deemi deemi. Ayyee ulfaadha ulfaadha. Deemi maal ulfaadha. Kabajuu feeti galatu. Deemi. Kun akkuma argitan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa ani bakka micciyoon tun jirtullee daa'ima isii wajjin ni beeka. Garuu ammoo yeroo tokko takka kayrii dalagadhatti sharrii dalagattaa keessa seenta jechuudha. Wannummaan akkanaa wani nagalcha hin jiru. Yoo akka isin himeera ani isa himeera jechuudha. Micciyoo sanillee bakka isiin nama bira isiin jirtullee argeera. Ani ammoo bifa kamiinuu isin dhaqee fuudhee deebisuu fi mirgallee hin qabu. Ammas ammoo walumaa galaan isatti ammoo wanni himee jechuudha yoo keessaa qabaatu jedhee itti hime malee jechuudha walumaa galaanii akka inni hin fuune ni beeka durarraa jechuudha walumaa galaanii caaltuullee ittiin fidu osoo isiin akka tasaa caaltuu wal lolte takka caaltuu nu yookaan maataan dhagaa kalaxxee dhagaan dhooftee yookaan sikkiin wayiitiin nu dhooftee haadha daa'imaati yookaan osoo isiinuu caafii caaltuu dhooftee Mustafatu jidduu kanaatti waliif fidee jechuun hin oolamu walumaa galaan kanaaf wanni na galchu hin jiru jechuudha. Ammoo isa ammoo adda irraa kaasee akka sifraa mana kiyyaa ta'e hin deebine dhugaa hiriyyaan badaanii hiriyyaan badan nama badii isaa irratti nama jaalatee walirra nama dho'isu jechuudha. Ani ammoo ajjii dhugaa feenaanii ji'a 5 taa'ee amata 5 taa'ee waan irraan buusu jechuudha. Mana ciisaa oola. Wanta kanarraan buusu sarfiillee nama hin gaafatu yoo nyaata taate nyaata adii kan waliin nyaannu nyaanna. Saniif jibbaa fi miti jechuudha walumaa gala wanni isa ari'eef. Garuu ammoo namni yoo mana qabu akkamitti xiqqaadhe jedhee gisa takkatti illee taatu ni yaada. Iida wanta laattee bira akkami baasa namni jaartii lama qabu. Nuu kun yaa Rabbi nu fuudhi xummaa tanarra akkana duraan nu jijjiiri jennee ganama galgala du'aa kadhanna. Ka jaartii lama qabutu dhufee haga yoomii itti fufa ammoo. Kana ofumaa haalaan rakkatee bakka biraallee dhaqee mari'anii ni beekaa keessummaa namni taa'i umrii kee naa jiraadhu daa'imaati jedhuun hin jiru walumaa galaani. Kanaaf ammoo kun barumsa hin ta'aaf jedhee mana ari'e jechuudha. Dhugaa feenan jechuudha caaltuun baay'ee garaa na nyaattee ana ammoo kanuma hundaafuu jechuudha. Caaltuun na geessilee jennaan dhugaa jiru itti himee geessa jechuudha. Caaltuu waan tokko si mudatee rakkinni tokko yoo si mudate obboleettii tiyya wanni ani itti gaafatamullee hin jiru. Wanni Mustafaa wajjin dhayxellee hin jiru. Hatta namitti sanitti mudadhu manaan gahe kunoo manni kana. Hatta akka ammoo ijoolleen achi jirtu viidiyoo wayii waraabee fi daa'ima wajjin itti fidachuu akka isiin ni soban si soban hin jenneen seeraan gaafatti akka feete gaafattu wanni na kun jiru jaarsi isii kaansilaafuu jaarsan naa gaafatachuudhaaf jaarsan qabdu itti maamuloo karaan chaanaala kanallee ammoo viidiyoo kanallee fidee fi caaltu fakkennee chaanaala ofii irra gadaa dhiibattu walumaa galaa isinitti illee dheeressi qabdamtoota hordoftoota kiyyaa qophii kan xumuraa wajjin turtan galatooma horaa bulaa ammoo warri yeroo hajii aree keessummaa mana ari'uun maali maali jettan hajjiin keessummaa illee miti manni kunillee kan isaati. Ana ammoo hiriyyaa isaati manni isaa mana kiyyaa garuu ammoo hiriyyaan badduun ammoo dogongora isaa kee irratti si deeggartu malee ka dogongora yoo ati dogongorsiifte bada si jettee ariituu miti jechuudha. Abbaan nuuf ilma akka ta'e yeroo namni karaa san irraa sirna irraa gore jechuudha. Ilma ofii dhalche kana bada si ilma kiyyaa miti ta'eedhaan abbaan jechuudha. Yoo gorsee dadhabe. Hajji gizee 10 ol gizee 20 ol gorsanii gorsanii dhaga'u uzrii. Walumaa galaan kanaaf ammoo ari'e malee walumaa galaan waan biraatiif miti isinitti illee dheeresse kanaaf ammoo qophii keenya xumuraa waliin wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.